kanaafi maqaa warqituutiin illee dhaadatiin haadhaasin jechuufan ishiin kanaan dura kaasaa irratti kanaan akkasi qabsaa ture akkasitti halkanii guyyaa viidiyoo irratti waraabaa ture amma kaaseen biyyi walitti nu fida miti namni Oromootti roorrise biyyummaan qabu nu biratti argite namni Oromootti roorrise kanaaf jennaani inni ati leenjisoo diigaadhaan dhaadattu leenjisoo diigaa maal godhaa ture Oromoof qabsaa'e Oromoof wareegame goota harkan kennine lolarratti sigalee qosho qomboree baqatee akka ke maal abbaa kee biyya ambaa kee Saawudii keessa teessee leenjisoo diigaa dhaadatta deem gali biyyatti bosona Kamaaleebbootti qabsaa'aa ture jaal Kamaaleebboo bosona isaanitti qabsaa'aa turan san galii keessatti qabsaa'e diina daangarraa dhaye galii milishaa ta'e galii poolisii federaalaa Itoophiyaa ta'e poolisii Oromiyaa ta'e deem galiiti ilmaan hiyyeessaan fixin wanti ati ani ilma leenjisoo diigati ani maalii arsiiti maqaa arsii nyaattanii xureessitan xiqqeessitan sigalee waa takka maqaadhuma gandaan daatina ijoollee naannoo biraa moo wanti isinii dhaamu yoo jiraate ijoollee naannoo biraa daangaa sanirra jirtu taanan jara kanatti hin dhiyaatina irraa fagaadha fageenya keessan eegati jiraadha jara kanatti hin makamina jarri kun harreedha wajji yoo ooltan isinillee hin baddan sanuma taatan baay'isawwe namni wallaala wajjin oolee beekaa ta'uu hin danda'u wallaalallee yoo taatan beekaa gaafa hordoftan hin qaroomtu beekaa sammuun keessan qaroomaa dhufa hin qaroomtu wallaalaan gaafa beekaa hordofu hin qarooma beekaa dhufa Jawaar Mohammad hordofaa Jawaar jala oola qabsaa Oromoo hordofaa kana hooleyyoo wajjin deemaan oolina warri daangaa Saawudirra jirtan ijoollee Oromoo kan taatan kan Oromummaa sinitti dhagahamu yoo jiraatan xiqqishuma ishee jara kana waan oolina ittillee hin dhiyaatina fageenya keessan fageenya luka keessanii eegaa ejjedha baalagoota kana wajjin oolina kuni jarrattiin tuni sabbata haadha ishee ilmaan hiiktudha isin sabbata haadha keessanii hiiktanii hin gurgurattu akkasiisin ijoollee Oromoo qulqulluu gatii Oromummaa beektan yoo jiraattan ani lafee gootota Oromootis hin qabu jara kanatti hin dhiyaatina lafee nama Oromummaa beektu lafee gootota Oromootis si qabe lafee abaluutis si qabe yoo jedhe kan sodaatee waa mararfatu nama gatii Oromummaa beekudha maal takkatti narra bilbila guys manoo naachuun wayne mataan kan na dhukkubi har'a guyyaa meeqa mataan na dhiisuu dide dhukkubiin maataa jechuudha na dhiisuu dide nama waan kana poosti godhu
hunda isaa yoon arge bulookiidhaan nama meeqan bulook godheessala bulook diina isin diina maybe yaa gowwaadhaan karamsi dhukkubaa jennaanin karamataa kanaa jedheedhaan maybe yoo follow barbaadan yoo like barbaadan ilmaan oromoo kan akkana taatan ta'e follow namaan godhu tiktok kiyya kana sanii kennaan nama tokko nan kenna abbaa barbaadu omaan godhu baatak like oromoo commenting oromoo maal si godha yoo ati hojjettee maallaqa qabaatti waa ofii goota sigale omaa si godhu oromoon asirratti warra sagalee taatee fi baate amma woo follow si yoo ati asirraa baate follow shii sirraa qabatte kana beekuu qabda akka waan maallaqa ta'e jechuudha viewun oromoo illee ta'e follown oromoo kuma namaan godhu sammuu kee hojjechiisi wanti waa sii godhu yoo ta'e maallaqa hojjedhu maallaqa qabaadhu iyyummaatu biyyaa si baase biyya hambaa keessa si dhamaasa durummaa miti ati iyyeessa nyaattee hin kuufne iyyeessa tiraafi arabaa nama nyaatudhaati uffata illee uffata arabni fuudhee gatee kan barri itti darbe qoshaashaa nama uffatudha biyya hambaa keessa akka jirtu ati sansaan jalaa bilisa ubbaasi dura harmee kee gargaari biyyatti abbaa kee gargaari barri toleeti malee barri toleeti miidiyaa qabaaneettiin oromoo sagalee taanaaf malee ani bireen gaafan biyya kiyyaa dhufu oromoo sagalee ta'uu hudhan dhufneen no ana rakkoo birriitu na fide maallaqan barbaada ta'u sillee galaana yemanii kan irra kan si oofe lubbuu keessi gurgurchiisee iyyummaadha malee durummaa miti ati boosii miti si galee ati dhiira surree jiinsii sadi hin qabneedha dhiira amma isniikar hin qabneedhaati lukaan deemta hanga amma bara baasoo uffattee deemta miilli kee daaraa surree ofirratti hodhitee uffachaa jirta kana maaltu si godhe iyyummaadha filitariin jiraate filitariidhaan of laaltaniif akka dureessatitti akka nama qabneedha ijoolleen daangaa saawudii keessatti waltumtu iyyummaa number 1 iyyummaa sammuu qabdu isin namni iyyummaa sammuu qabu badaadha iyyummaa sammuu qabdu iyyummaa maallaqaa qabdu kam dandeessu isin kam dandeessu isin tokko isaayyuu hin dandeessanii jechuudha ati qabsaa'uudha qawwee hidhachuudha baakee dhedheeressitee saawudii keessa akka takka barbaacha birrii takka barbaacha biyya san dhaqxe si galee birrii lama barbaacha guyyaatti akka namaa si'a sadi nyaadhaa jechuu achi dhaqxeeti jireenya koo jijjiiraa mana ijaarradhee boru bultii ijaarradhee mana barumsaan itti baradhe sanitti ijoolleen koo akka hin baranne kanaaf dhaqxe garuu gabrummaa sammuu kee jala hin baane gaafa achi dhaqxu daangaa san gaafa dhaqxu arsiidhaa qabsaa'uu hin dhaqne ati walloodhaa qabsaa'uu hin dhaqne arsiin biyya keessa jira arsii keenyi jedhi walloo keenyi jedhi mahayyim faara sagatee mahayyimnatii kee kanaan arsii waamsista mahayyimnatii kee kanaan walloo waamsista xiqqaattu sanyii